Araarri Waaqayyoo dhuma keessaniif baay'atu. Hordoftoota fuula miidiyaa Komaraa. Egaa yeroo darbee akkaataa dhuga ba'umsi kuni maali? Wangeela dhugaa ba'uu jechuun maali? Ergama guddicha nama hundumaatti kenname Maatiyos 28 lakkoofsa 18 20 hanga 20tti kan jedhu sana ilaalaa ture. Nama hundumaatti adaraa kenname. Nama hamane hundumaatti jedhee sagaleen kun hin dubbata. Itti aansuudhaani ergamni guddichi kuni wangeela kan dhugaa baanu ergama Yesuus Kiristoos galmaan ga'uudhaaf. Ergama Yesuus Kiristoos hojjete sana galmaan ga'uudhaaf. Inni sadaffaan immoo hojii Waaqayyoo isaa wajjin hojjechuudha. Waaqayyoo maa wajjin hojicha hojjechuudha. Akkuma abbaa daba wajjin daba hojjetan hojii misooma wayii qonna wayii aramaa wayii araman Yesuusii wajjiniin hojii hojjechuudha. Isumaaf isaa wajjiniin hojii hojjechuudha. Furtuu jireenya bara baraa qolfiin harka jiru sun dhugicha dhalootatti agarsiisuudha. Furtuun kuni namoota hundumaatti kenname. Nama maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti amanetti kenname. Kanaaf furticha sana fuunee dhalootatti warra dukkana keessa jiran itti agarsiisuu kennuufidha. Hojii Yesuus Kiristoos fannoo irratti xumure sana maal jechuudha? Hojjennee dhalootatti himuudha. Inni fannoo irratti hojjete nuun immoo lafa irratti hojjennee dhalootatti himuu akka dandeenyudha kan inni qabxii qaban. Lubbuu namoota hin amanneettiif itti gaafatamummaa gatiitu nurra jira. Warra namanneef Hisqeel 3:17-19 gubbaadha gatiin nurra jira. Inni ittaan fiixaan ba'umsa argachuudha. Gatii isa nurra jiru sana baafnee isa nutti kenname sana gatii sana erga baafnee booddee fiixaan ba'umsa argachuudha inni ilaalaa turre. Akkuma kana tooftaawwan dhuga ba'umsaa akkamittiin dhugaa baana? Moo namni lallabeef lallabnaa? Moo namni dhugaa ba'eef dhugaa baana? Moo namni faarfateef faarfannaa kan jedhu sana tooftaa tokko qaba dhuga ba'umsi. Dhuga ba'umsi wangeelaa tooftaa qaba. Tokko kadhachuudha, gargaarsa Waaqayyoo kadhachuudha, humna Waaqayyoo kadhachuudha. Humna Waaqayyoo gaafa kadhannu, gargaarsa Waaqayyoo gaafa kadhannu, ormoota duratti gaafa baan, warra namanne dukkana keessa warra jiranitti gaafa dhugaa baan, dhugicha tifaaf. Maaltu ibsaa? Kadhannaa ibsaaf. Inni lammaffaan shaakaluudha. Irra deddeebi'anii dubbii Waaqayyoo dubbisuudha, leenji'uudha, barachuudha. Phexros fa'a utuu baratanii, utuu dhugaa ba'anii,